Obboloonni keenya mana madaamii keessa jirtan hundi keessanuu jechuudha. Keessattuu warri mana daa'immanii jirtanii ija keessan yeroo hundumaa daa'imman isaaniitirraa hin qabina. Gaheen keessan daa'ima qabu yoo ta'e akkasumallee madaamiin mana jirtu daa'ima kana eegaa isin jettee yoo daa'ima bira isin keessee deemte itti aansun immoo gizee mana madaamii wajjin iddoo irraa gara iddoo deemtan daa'ima san akka eeddaniif jechuudha. Yeroo kamuu taanaan yoo madaamii hoteecha wajjin mana namaa deemtanii madaamiin keessan kan daa'ima qabdu yoo ta'e yeroo hundumaa daa'imuma san eegaa malee saraatinyaan biraa jiraatte yookaan immoo iddoo biraa daa'ima san biraa hin deeminaasin jechuu jaala. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota walee nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi haala lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha anis obboleettiin keessan bakkaa fi haala lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa godina. Egaa viidiyoon har'a isin qabadhe isinii dhufee viidiyoo qalbii koo na cabsee onnee koo na cabseedha jechuudha. Mee viidiyoo tokko dhaggeeffannee kan walitti deebi'u ta'a. Mucaan kun abbaan sii lubbuudhaan hin jiru. Haadhaaf obboleewwan siitii tokkittiidha. Obboleessa lama qabdi. Lamman jaraayyuu uumama rabbii ta'ee qaamni jaraan socho'u. Haati si dhukkubsattee erga ciiftee hadda waggaa afur. Mucaan kun immoo suudii irratti ajjeechaan irratti murteeffamee jira. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi seenaa baay'ee garaa nama gubu. Hundi keenya iyyuu barumsa guddaa irraa fudhanna jedhee abdii qaba. Shamarran keenya biyyoota arabaa adda addaa keessatti argamtanu keessaan keessatti shamarran mana ijoolleen sabiyyiin jirtu hojjettanu amaanaa rabbii daqiiqaa tokko ta'ana dhaggeeffadha. Hiriyoota mana ijoolleen sabiyyiin jirtu hojjettu yoo qabaattan rabbiidhaa viidiyoo kana sheeriitti godha. Wallahi waan baay'ee garaa nama nyaatudha jireenyi biyya namaa kun. Hamma ani waggaa 3 dura manan turetti mucaa tokko wal beenne. Mucaan sun Keeniyaadha. Wallahi baay'ee gara laafetti nama akkam nama kamiif garaa laaftu jechuudha. Yeroo tokko wayii arabni kan koo darajaarraa ganna viidiyoo kana keessatti isinii gala ta'ee isinii galu ta'een beeku akka isinii galutti immoo ani sirriitti isinitti hima. Viidiyoo kana hanga dhumaatti dhaggeeffadha. Isin fayyada qimamoochi madaam beeti warri jirtan hundi keessanuu ya madaam qimamoochiin viidiyoo kana sirriitti qalbeeffadha dhaggeeffadha isiniin jedha. Asumarraan obboleettiin teenya takka akka anaafsinii hojjetachuuf maatii ishee gargaaruuf kan biyyaa baate biyyaa Oman. Isheen tuni erga biyyaa baatee waggaa 7 lakkoofsistee jirti. Abbaa ishee du'aan obbiraa dhabde. Obboloota 2 qabdi. Obboleewwan ishee lachuuyyuu naafa. Haadha qofa tafe. Haadhaa fi obboleetti qofa namni fayyaa qabu. Abbaan lubbuun hin jiru. Obboleettiin tun nama obboloota ishee qaamaan guutuu hin taane kana gargaaraa harmee ishee gargaaraa biyya ormaa keessatti nama hojjetaa jirtudha. Harmeen isheetis immoo obboloota ishee kana kan ol kaasu kan gad deebisu akkasumas kan gadi baasu kan nyaachisu harmee isheeti. Nama biraa obbiraa hin qaban firootallee baay'ee hin beekan maarree. Obboleettiin keenya kun ergaa biyya Oman deemtee waggaa 7 lakkoofsistee jirti. Amma akka nama kamittuu madaam ishee faanaa biyya Saudi Arabiyaa dhufan jechuudha. Faamiliin madaamni ishee bira teechuu Saudi Arabiyaadha. Madaamni ishee tuni erga isheen bira dhatteen boodatti daa'ima lakkuu 2 deeche. Lakkuu 2 jechuudha. Daa'ima kana qabatanii gara biyya kanaa dhufan wajjumaan jechuudha. Daa'imman kun lamaan osuma wajjin taphatanuu ni taphachiisti. Xiqqoo isheen biraa deemuun ooltu. Manni keessattuu ijoolleen mana fooqii jirtan yeroo hojjettan of eeggannoo guddaa akka gootanii viidiyoo kana keessatti. Daa'imman kun darajaatti aanteeti kan taphachaa jirtu. Daa'imman isaanii yeroo xiqqoo guddattu makiinaan daa'imman irra teechuu kan daraajaan ni jira jechuudhaan akka saayikilii. Daa'imman kun saayikilii sanirra godhamanii wal duuba deemaa taphatu. Oduma wal duuba deemaa taphatanii takka fuulduraan dhuftee oduma deemanuu takkas immoo ishuma laalaa garma tokko fiiganii taphatu. Yeroo kana daa'imti kun daraaja sun miliqee gara darajaa yookaan immoo gara fooqii sanitti dhufee fooqii sanirraa gadi garagare. Yeroo kana tuunillee duubuma gadi garagarte. Daa'imman lachuu wal duraa duuba fooqii sanirraa darajaa irra taa'an san wajjin kufaa garagaraa dhufan. Yeroo kufan daa'imman kun daa'ima kichuu waan ta'aniif lubbuun isaanii hafuu hin dandeenye lubbuudhaan ni darban. Baay'ee waan nama gaddisiisuu fi keessa namaatti onnee namaa cabsuudha jechuudha.
amma ka daa'imman kun tasa kufte hin jenne seerota biyyoota gurguddatte keessatti qalbiin hin jiru dhugaan sinitti hima jechuudha. Ati kuffistee ajjeestee ofii kuftee duutee daa'imti takka situ eega taanan situ guddisa taanan situ gaheerraa qaba daa'imti sun waa taate taanan sirraa gadi buutu jechuudha jaarri. Kanaaf obboleettiin teenya kun garuu waan goote hin qabdu daa'imman kana ishee miti kan kuffise madaamni isheellee wajjin jirti sababbiin waanuma isheen daa'ima kana eedduuf alaaftinnaa daa'ima kana waan isheen qabduuf murteen itti murtaa'e obboleettiin teenya tun erga mana hidhaa seentee ji'oota 4 lakkoofsisteerti amma du'een murteen du'aa irratti murtaa'ee jira. Isin hundumtuu amantaa qabdaniin kadhannaa du'aa'ii tsalootii godhaafi baay'ee waan nama gaddisiisudha dhugaa rabbii dubbachuudhaaf guutuu viidiyoo sanii siniif hin gadhiisa yoo barbaadan jechuudha. Baay'ee na gaddisiisee baay'ee natti dhaga'ame hojjetannee nama taanee maatii keenya gargaaruuf biyyaa baane baay'een keenya garuu akkasii miti akki nutti yaadnee biyyaa baanee fi akki nutti yaaddame faallaa nutti garagaree faallaa nutti dhufaa jira. Obboleettii teenya amma guyyaan itti dukkanaa'ee jira ruhii ishii darbuu miti kan ishii gaddisiise maatii ishee obboloota ishee isa qaama hir'uu ta'an kan harmeen ishee gargaartuu fi harmeen ishee yeroo ammaa kana sababbii maatii ijoollee lamaan achitti ol fuutee gad deebistuuf obbolootni kun warroonni qaaman hir'uu kun obboleettii teenyaa kun hangafoota ishiiti obboleettiin tun qoxosoodha baay'ee gurguddaadha jechuudha. Amma sababuma isaan ol fuutee gad deebistuuf harmeen ishee immoo dhukkubsattee mana yaalaa seentee jirti. Amma ijoollee sanillee namni gargaaru namni ol fuudhu hin jiru obboleettiin tunis asitti lubbuun ishii darbuuf ta'a wanni akkanaa kun rabbiin namatti fidin baay'ee waan ulfaatudha obboloota koo dhugaa rabbii dubbachuudha. Obboleettii keenya kanaaf yoo dandeecha viidiyoo kana sheer godhaa namni obboleettii keenya kana gargaaru argamuu danda'a waan ta'eef sheer godhaati qaama gargaaruu danda'u biraan gaanii ruhiin obboleettii kanaa ba'uu danda'a. Garuu uummanni hedduun baay'ee kadhachaaf jiru jedhanii maallaqaan illee yoo ta'e lubbuun obboleettii kanaa akka hafu namoonni hedduun kadhachaaf jiru garuu jarri ishii jedhanii hin sarmine jechuudha. Akkuma isheen illee akkuma daa'imman sanii akka ajjeefamtu barbaadu jarri nama maartu keessattuu Saa'udiin kun baay'ee nama sodaachisa jechuudha. Jarri Saa'udii qalbii hin beekanii ijoolleen mana daa'immanii jirtan adaraa isinitti haa ta'u yeroo madaamin daa'ima sin biratti gattee deemte hojii isaanii san maa hojiin hojjenne jettee isiniin loluu wayya daa'imti isaanii waa taate yoo argamte isinitti ka'u jechuudha. Kabajamtoota keenya hundi keessanuu daa'ima isaanii maaragaan qabaa seeraan eegaa isiniin jechuu jaaladha. Ani viidiyoo koo asumarraa nan goolabaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Bye bye.